Akkana nuun jette Abdi. Jechuun isin dadhabe kamaa godhama amma maaltu nagaya? Ana dadhabde moo isa? Isin lachuutu. Ana? Awwaan ati naan jettu takka bira beekama. Ani immoo sitti immoo waan sitti mu keessa amma booda yoo wal kabajna ta'e yoo ani duumaa ishee jee akka akkatti hin dubbanne, okay? Kalas. Abuu yoo arraba daddumaa shinaan jette akka wal lollu. Bu'uu dandeessa. Maa Anaaf sababni? Maa sababni? Sababni moo? Sababa ni beekta. Sababa maaliif beekaa? Waliin turre malee nu waliin beeynu. Nagaa ta'ee jireenya waliin jeeynu. Walaa kabajnu. Yoo seera jiraatu. Badii fakkaatee. Inna. Eedagee mana moosista kaa, thank you. Anchi diriyaa moshii takun sirraa bareeda, masha Allah. Wallahi jee. Wallahi. Diriyaa. Dinaara meeqa? Diraani beeki araf. Diraama meeqan beektu? Diraamni maal silaa? Diraama jechuun? Kana ooftu. Mallaqa Dubaay, birrii Dubaay meeqa? Beekon. Waliin turre malee nu waliin beeynu, nagaa ta'ee jireenya waliin jeeynu. Ergasii toluun badi fakkaate. Inna Abdii. Dumaa ishee walaa kabajnu. Maa. Walaa kabajnu. Maa walaa kabajnu maal ta'e? Hoolaanoo. Hoolaa shabakaa qabu eessa jira? Kilaa irra fansa kilaasii jira. Ganaa maqaa kiyyaa na kaasu. Qaxaroo qabdanii harkaa beela kan tapha. Qaxaroo qabdanii kan tapha. Baxxanaa. Kana ooltu. Afaan keessii galaan jiru si. Sila maal jette? Beellama qabdanii kan taphaa beellama. Afaan waliin beeku. Geema moo? Sila maal haasawaa jirta? Haa, dhagaan jirtu. Beellama jettee? Isaa beellaman beektu, qaxaroon beektu, afaan kamiin sii masa? Ahaa, qaxaroo walii qabdanii jechuu feeteti? Ee. Anaaf eenyu? Siifi hoolan. Namaan qaxaroo hojii qabadhu hin dhabeera. Wallaahi laazim. Kana ooftu biroo. An namni ni qaxaroo hojii qabadhu Itoophiyaa jira. Qaxaroo maali? Qaxaroo waa cufa Maal fa'aa fakkeenyaaf? Hin jiraame. Eh? Hin jiraame. Maaltu jira? Qaxaroon maal? Qoy qoy qoy, dhuma ishee akkam akkam si goggodha sa? Akkam nama goggodhu baay'ee akkam. Inni akkam akkam si goggodhaa jira jechuun qaayidaan kee naa galaan jiru akka Dubaay deemte. Moo maal? Obboleessa. Wallahi waan isa kan durlee kan qabdu anaaf itti nan beeku sun beeku haadha. Takkitti isa sammuu teetichi. Wallahi fati. Ati muudii qabachuu si feesisa. Darrakkee wayii. Eenyu jettu? Fatiin baanaan ati jechuun bar daa'imantii rabbii ati. Jechuun an of seeri fadhee. Daa'imantii kii rabbi ta kana dhibiin dabarre sanii barate. Galatoom. Inni maal jedha isaa seera jira? Sanaa babaa na sassabaaba. Jechuun inni hoo maal si godhe reema? Fuuluma isaan na jibbisiisa. Mee rabbi jedhe. Lubbuu yaa qottu gali, thank you. Lubbuyyee siin jeessa ishii shaffaan kiyya. Walaa kabaju. Walaa kabaju. Hin sobdaa barri, hin sobdaa, ati afaan qofaan haasofta malee keessan isa jaallattan hin beekama. Nam wallahi yoo agartee mi namaan jaalladhu dhabe. Hey, dhuma ishee walaa kabaju nu kakati. Ussee. Oi. Hin jaaladhe garuu jaalala obbolummaa isa jaaladhe, jireenya kiyya fuuldura firii ta'ee kan bultii hojii jaaladhe jiraatu habiraan hin qabare. Obbolummaan hin jaaladhe. Kana ooftaa. Eh? Gasti erga si galcha. Hola. Hola shabakaa qabu. Akkamitti galchita kun liivii kallattiidhaan illee. Holaan shabakaa qabu maal inni? Akka geematitti erga siin galcha. Abdi. Holaan shabakaa qabu maal darba? Bara achi investii kan jiru ani mata live kiyyaan jira akkamiin isa galchita? Kana hoo. Ishee akkam ree malee bakka adii haa taa'u wanti irra walee hojjannaan. Live asii yoo inni live seene asii jalaa qabaa yoo taphattan isin jalaa baya. Live isin jedhin deemsan awwal. Live isa deemee hola. Hola shabakaa qabu. Akka jedhina. Agurdaalla. Har'a na aarsee yoo achi. Bullaa fatiin akkuma nama jibbisiisa maal isa? Si ana na dabbare si qofaa miti. Daawun kaanoo akka dabbare maal ayyaasee. Haayuu na jibbisiise dhugaa. Mujaalattu argaa jirti taa'u. Suuraa qaban abdi. iPhone harkaa qabaa bara iPhone bitadde. Mee iPhone ammoo kun shooppii tokko kun. Wallahi iPhone. Mee qola irraa baasi. Kun iPhone Redmi iPhone attan anchi. Kami jiraanna. Walaa kabaju naaf taate. Wallahi kun diraama 304. Bagate kanaa qabdani. Fiigoolaa. Fiigoolaa shabakaa qabu. Silkii giddumaa ishee illee hin beektu dhuftee agartee hin beektu. Silkii dheettanii sanii yee yaatanii. Silkii agartee hin beektu yoo dhara yaadde malee agartee mi. Ati tantee bareeddu ta'u walaa sanii na ajaa'ibsiisa sanuuf fedhe jeetta fotoon goosa. Isan dabbaru. Waa isin jiru. Taayisaallee altiraa barte taayisaa fa'aa guddoodha altiraa 24 jechuun. Diraama. Akkana silaa ergatee naquun hin danda'amu harka geemaatitti hoolaa shabakaa qabu nama biraatti ergachuu jira malee. Inni as qayyamaan amma na aarsiteerti. Kabajaa diddee walaa kabajnuu diddeerti isiin. Muudiin atti qabatti. Si kabachiisa waaqaa si kabachiisa qoy lubbuyyee. Hirriba keessaa na kaastee. Si jala aare wallaahi maaliif aartan? Waa'ee inni isii fi dhiisaa isin isii anaaf isii aariin qabu kun aariin qabu. Injifatamuu kana shinfatii itti fakkaata isiin hin dandeessu. Alaamaan isii injifatuma. Haa deebi'uu baadhu as jala jirta. Deebitee adabbii ansi adabu adabamuu baadhu. Wal beekna ammaa achi anaafati. Inshaallah. Deebi'ii kootu adabamuu baadhu. Na dhagaa jirta laal si argeera. Abdii waliin haasa'aa artichi. Abdii ergaa raawwate. Waan inni sii qaxxa'u naa barreessaa as jalatti. Qaaraa nyaachisa. Qaaraa. Qaaraa qalee na nyaachisa isin nyaachisa. Hin adabuyyuu jecha. Qaaraa nyaachisa. Macarrashaan kiyyaaf kee har'a laal. As jala jirta si argeera. Seenii adabbii na adabde fudhadhu. Hoo. Adabbii na adabde fudhadhu adaba kottuti. Ergi Joos. Kan biraa maa ergan? Abdii! Itti bilbili oola. Arafaatti bilbili. Itti bilbili amma kana haa dhuftu laayivii. Haa adabamtu. Adabamuu heddii galchi. Jaalattee adabamti inshaallah. Deem karaa fidi. Ha? Deem karaa fidi. Wallahi hin jirtu fadii. Deem ka'ii karaa fidi. Marja walaa kabajnu wallahi hin jirtu. Ka'ii karaa fidi. Ya Rabbi ya wallahi lazim nyaadwan. Adabbii qaaraa na nyaachisteemi harki harka dhiqaa. Ka'ii karaa fidi. Lubbiyyee anam. Abbaa wama facaafate haamata. Qaaraa fidi. Lubbiyyee fatii xiyya. Walaa qaban lubbiyyee wanni jettee na sheshiltu wayitu hin jiru. Lubbiyyee guys. Achee. Ha? Wanna. Wanna wali. Hayyee. Maal itti kennan? Wallaahi qaaraa wanni itti kennitanii hin beekamaan. Kuni maa bilbila namichi? Adanaan. Maali appilee? Hayyee lubbiyyee. Inni haadha. Goobaz. Biroo kiyya qaali naa galatoom. Mee kootaaf akkana si qitaa wanni kolfiteef shira qabdaa keessaa. Aa shiran qabu qoy. Qaccee lubbiyyee qaccee nyaadhu haa. Of sobaa jirta moo amma ana sobaa jirta qoy. Yoom sobee sobuun tun akkam? Ana gowwoomsuu jirta moo of gowwoomsaa jirta? Oi. Maali kun? Boloqqee fiddee dhufti isatti qaaraa jennaan. Kana ooftaam. Faatii homaa qaaraan beeku jetteeti. Ma Bira. Yalla. Yalla qaaraa fuudhi kottu. Adabbiin goota ajaja dhageetta. Kuna. Kana oofta. Bishaan. Deem qaaraa fuudhi. Wallahi marja walaa kabajnu. Silatti godhan gara maantana wallahi hin jirtuchi. Hin nyaatarra inshaallah. Kakalee sana guddetti. Dhumte ammaa yaada digana maantana itti godheen jirtu. Naante waan biraa maal adabu? Dhume nice. Wallahi dhumte waan biraa fidina adabi qacee nama guddii wallahi nyaadhu. Hai. Nyaadhu an maa nyaadhe kaleessa? Ajaja gootaati qoy. Ajaja gootaa qoy. Goota moo goota? Ajajan goota moo hin gootati? Qacee ittiin jirtu antu jira egaa gana maantana. Ati ajajan goota moo hin gootu? Waan si ajajan. Hin godhu. Okkoo maarree maaf kaatee qaaraa nyaattu ture? Ana maana nyaachiste kaleessa? Kunoo hin nyaadheesh. Qaaraadha kuni. Asoli anna sobdii wanniidhaan kana maali maqaan isaa? Shunkurtii nyaachiste. Shunkurtii fidi. Wallah shunkurtii. Baqa shunkurtii nyaadda. Kai shunkurtii wayituu nyaattuti qaara fidi. Abdi, na kofaltee Abdi. Abdii arrabsi. Bukoo lixii. Qaccee nyaaddu waa. Ee abdii arrabsi. Wallahi hin arrabsu Abdi. Abadan numaa hin arrabse. Qaccee nyaadhu. Ajaja fudhadhu. Sila walaa kabaju namni waanuma takka namaan jiru waan dhibbatti. Walaa kabahin takka takka ka fedhe adabuu danda'a. Qaccee qaccee fuudhu. Sila fatiitti fixe haa hin jiru ganamaa kana fatara goone. Haa? Baqa shunkurtii nyaadha. Shunkurtii wayituu nyaatin deem ofiin of qaxxaa taana si qaxxaa. Inshaallah. Ati hin jenne amma shunkurtii? Laakki hin jenne ani wayituu shunkurtiin. Kaay lafa. Wallahi nyaadha. Qixaanni qixaadha. Nyaadhu garaa keetiif nyaatta maaltu na gashe ansin ajajne. Nyaachuu si barbaachise nyaadhu. Ana maaltu na gashe. Adabbiin kiyya kophaa jira. Daabboo. Fatii waan biraa na qixaatu lubbiyyee. Asin mararuu na gubbi. Ansi mararuu galeessa yoo qaaraan na gubbistu akkasitti. Ila fatii dila kana garaa na jabaataa lubbiyyee. An kalee si mararuu yeroo qaaraa akkasii na gubdu. Na marate. Haa? Na marate. Maarree atillee na mararta osuma na marartu nyaadhu. Igarra naa tarii lubbuu. Osuma na marartu nyaadhu. Anallee na mararta nyaadhu. Tokko si marare yoo na dhiistu. Okkoo yoo si marare ati kaleessa yoo na dhiiste hoo. Akkaan jedhe. Akkaan jee. Lubbiyyee. Wayyee. Lubbiyyee. Wayyee. Akkaan jedhe. Haa? Arafnu. Kana ooltu. Maal jechuun? Lubbiyyee. Wayyee. Bareeda. Lubbiyyee baddee bar. Hin banne hin jira akkamati? Nagee. Fayyaan akkam? Bareedu.